Ah, naqa warqaysa. Ah, seenaa jimmaatiyya seenaa zaaree tafallaqallachu. Seenaa arra dhugaa jirtu walitti himna seenaa jimmooti. Come on, we need you. Dhugaa dhabbisiniin barbaadaara. Ah, awwanuma dhuftee bara kun oolaa. Awwa foos kun keetuma akkam dhugaa rabbi. Shakkiita kan qabdu yaa bara dhugaa rabbi. Yaa boo sanoo hoggaa akkasitti uffattee dhaabbattu yaa boo. Tuttuu jeetiin beeta aan cufatan achitti baa beeta. Dhalaa bareedduu tana beeta hoggaa jiru uffattee kana dhaabbattu gartee mi. Maashaallah inni itti jaadhuga. Maaliif seetan? Dhalaa bareedduu fi daa'ima hoggaa gartan maashaallah jaa. Gartani? Seenaa. Na iddite summii jaalalaatiin jaabar. Beekigaa bofan seenaa na iddite summii jaalalaatiin. Jara keenya dubbiin akkeessi jirti laala. Akkanatti utaaluuni odoon taane maa ma'anaa halguniya waan jaamaatii jira. Gartanii? Ma'anaa siisan achi keessa barbaaduu qabde jechi kun laata akkamii maal je'eenidha akkana. Si gade? Maal je'eenii jettee if barbaaduu danda'uudha qabda akka keessatti if barbaaduu danda'uudha qabda. Ta duraan biyyatti irraanfatte hunda wanni godhuu qabdaa bara. Garuu asirratti wallaahi ummanni keenya ka Suudiidhaa kuni hedduu ummata gara laafeessa waliifillee rahmata godhu ummata ajaa'ibaati. Ummata barwaani fi kana walii dhiisee deemu barbo. Maashaallah alaykum. Maashaallah isinin jeetiin jira dhugaa rabbi. Ummata fayfoyoo ummata akkanaati jechuudha. Waan ifii walii dhiisanii walii deemuun obboleessaa dhiisee deeme jechuudha obboleessi. Kennaadha. Kanaaf baga nagaan dhuftan isinin jenna irra keenya gaa haa dhumtu. Amma gam tokkoon hayni keenyallee deebi'ee fakkaata. Hayni keenya deebi'ee jira. Hayni girrisaadhaa deebi'ee jira. Girrisaan kun miskiinaa beeka. Sirba eegaan kana oofne waan taane siniitiitu fixata. Maaliif seetan waan artiistiidhaatiif kana like godha. Subscribe godha Oromootii waan diimtuu tana sodaatiin si galee waan diimtuu gartee maaliif nallee hin taane. Subscribe godha tuki si galee mi dhalaa bareedduu gartee moo harkaan kana itteetti hin fiigini harka kee kana dhiqadhuuti gartee mi like godhi. Si galee bikka isin tuyxanii hin beekaa yookaan hidhii tana tuyxanii. Subscribe ogguma isuma tanaa tuyxu gartee mi harka kee kana dhiqadhu. Akkana kono jaartiin tiyya takka seentee jirti bar. Ni be'etii bar. Dheenya kana na dubbisuu diddee malee. Almuhim hundaafuu ilmaan Oromoodha. Oromoo tiyya qaqqaali baga nagaan dhuftan. Dur abiyoot kun keenyaa jenneeti iyyuu turee miire akkasii bar. Nuti hundinuu akkasii bar. Kanuma abiyoot kun keenyaa mitii beenuuti girrisaanis namni hullaata waa xiqqishollee taatu waa keessatti hafanii afaan Oromoo dubbata. Afaan Oromoo waan dubbatuuf wahillee taatu keessatti hafanii jenneeti isa kana isumatti himachuu turre. Hogga inni nama keenyaa ajjeesu walloo teenya tana daaraa kutu isumatti himachaa turre. Hayyootan keenya kana gaafa inni hidhaa ture isumatti iyyuu turre malee waa takkallee humna qabaannee waa takkallee godhaa hin turre beeka. Akka ummata Amaaraatii fi Tigraay kanatti illee ala kana gabbaanee daawun jechaa hin turre. Maaliif seetan? Abiyyi gowwaadha yennaa miire abiyyi kun gowwaadhaa miti. Gowwaa ta'uu ummata keenya hayyootan keenya kanaatitu gowwoomee isaaf cabee nullee cabse.
beeka Abiy jechuun nama afaan Oromoodhaa beeku nama siyaasaa Oromoodhaa dhibbatti liqimsi harkaa qabu jechuudha. Isa kanaan gowwaadha jechuun dandeenyu. Isa kanaan beebii jechuun hin dandeenyu. Akka fakkeenyummaa aktivistoonni keenya haala kanaa kuni barkuun joolleedha, barkuun wanniidha, barkuun maraataadha jaa. No. Abiyyi maraataa miti. Okay. So akka warroottan diasporaadha ala kana abiyoota maraataadha fayyaa hin qabu maarree hin qabu jennee laaftumatti gabaabsinee ilaalluu miti dubbiin. Maraatonni Abiyyi Amaaraa hojjechaa deemu, Abiyyi Amaaraa hojjechaa jiru, Abiyyi qabsoo Oromoodhaa fuudhee ummata isaaniitii kanne cal jenneetuma akkanumatti teenyeetuma laalu nuutiitu maraataadha malee isaa miti. Hayyootan keenya kanaatiitu maraatota. Hayyootan keenya usanii lafa taa'anii hanga ilmaan Oromoodhaa dhuman usanii lafa taa'anii ifi isaaniitiif illee aakhira mana hidhaasanitti ifarkan. Isaaniitiitu maraata nuutiitu maraatota. Ifi warroottan hayyootan keenya kanallee aboo isiniin kun karaarra hin jirtanii deebi'aa jennee itti dubbachuu dadhabni. Irra guddaa namni keenya wanni itti nyaadhamuuf wanni itti ummanni kun itti nyaadhamneef Oromoon guutuun girrisaan nama tokko jala deemti jechuudha. Arra abbaan feete yoona arrabsitees bulooksiin godhu maaliif seete dhugaa jirtu walitti dubbanneetti gargar baana waan taateef maafi bulook maafi dileet maafi wala kilma abbaa feete ta'e arraan tana maaliif ijoollee teenya tajimmaa arra isiniin barbaada maaliif seetan isinii kunii fi amaari wal tokko maaliif seetan duraan abiyoot keenya maarree keenya jettaniiti faarsuu turtan abiyooti waa takka illee isiniif hin goone suuraa Abiyyii fi suuraa Abbaa Jifaar wal bira keeysaniiti faarsuu turtan. Irra guddaa ijoollee teenya ta dhiiraati beekaa jimma keeysaa faarsuu turtan. Wanni niin ganama kana dubbiidhaa waan takka isin diddiruuf ni beetanii balaa isinitti as deemtuutiitu balaa hammana hin jaamne daddaftaniitillee toobattanii kara ummataatitti harka kannachuu sana hin beetan. Eega dur OMN wal dhabdan eega dur Jawaar OMN nutti wanni godhu waa'ee keenyan gabaasu waan keenya kanon godhu yettanii eeguma wanni taatanii fi harma jidduu sawo OMN rakake achin ilmaan Oromooti wajji wal ciniintanii harkaa wal qabdan jechuudha. Artanii akka fakkeenyamma namni tokko sajaalmaaroo maalii fi OMN irratti hin baanee jaa. Sigale addunyaan kuttee jirti. Addunyaan kuttee jirti. Miidiyaan kun saatalaayitii irra jira. Namni silaa isaa wal arguu fedhan kunis saatalaayitii irra. Meeshaan akkaataan silaa isaan itti wal qunnaman meeshaa saatalaayitiidhaati. Sigala oduu harkan dhiqanne nyaata nyaatina. Baakteeriyaa waan adda addaati jira waan ta'eef akkamatti waa kaatanii hirribarraa kaatanii waa bocoluu takka dhiisaa ummata bocola. OMN akkamatti kanamuu irra dhufee reestooraantii mana nyaataa hin taane akkamatti namuu ol seeneetuma akkamatti keessaa bahuu miti. Meeshaalee tana OMN jechuun hayyoota meeqaatiitu oomishee lafa kaa'e. Hayyoota meeqaatiitu itti yaade wanni godhe. Ammoo hoolayyiilee teenya tajimmaa aduwaadhaan isinitti himaa beeka. Isin warra ustaazota arrabsuu ture. Warra gaafa masjidni gubatu caljii abiyoot keenya jettanii faarsuu turtan. Asii Amaara kana faarsuu turtan. Oromoo xiqqeessuu turtan. Oromoo arrabsuu turtan. Deebitanii kan waan bira hunda bira kuttanii isinii afaan Amaaraan beene isinii sanuu funyaan hin dubbatu. Isinii funyaan hin dubbatu. Oromoodhaan gaallaa jettan. Isinummaan baktiileen tun. Baktiileen ijoolleen teenya tajimmaa tun wasahoonni Oromoodhaan gaallaa jettan jechuudha. Yaa weelish wallaahi akka dur hin seehin amma akka dur hin seehina. Yaa ilmaan dhala waay ta guddisaa waay. Qomaatota dubbiin akka dur hin seehina. Laal tokko wal biran kutu gana akka duritti dhiifama walii goona. Artist Saaliyaa Saamii irraa qabi. Leencoo Abdushakuur irraa qabi. Hangaasaa Ibraahim irraa qabi.
isni kalaami Mustafaa Jaarraa irraa qabi hoolayyiilee arsii takka ta dhiyeenya kan ammaan tana feesbuuka irratti ol mul'atu takkaa jira gugurraattii takka baale haa taatu arsii haa taatu wanni gugurraattii takkaatiitu ol boo'ee ammaan tana bookisuudha jira dhiyeenya kana ani garraa barra waa takkaas wanni isaaniitis poostun goonuusi yaadaa fi kana kanallee irratti kannanuusi ni garra ijaan al'ayoon bitishoof min baciid ni garra hoolayyiilee arsii san gartanii mitan hoggaa waan takka qabde akkumatti ol fiiguu malee nuti tu beeka ajantaa kana nuti tu beeka ajaanii sanuu koompitara soolaaraan hojjetu kan akkasii san qabatanii warrootan ol bahanii yeroo tana keessatti oromoo xiqqeessan faadhaatitu jira ummata akkasii san yeroon geesee fi jirti arraba irraa murreetuma arraba isaanii san yookaan haadha isaa yookaan abbaa isaa liqimsiisne jechuudha ammoo yeroon tuni yeroo oromoon waan tokkollee nama tokkollee ka itti himattu hin qabne oromoon duraan abiyyi himannaami abiyyiin himannu sun isin jiru abiyyiin sababsattu sun isin jiru sii taha naaf taha mataa wal jala keenye rakkoon nu jidduu jiraattus waan san hunda obsinee bira dabarree aafootu waliin jenne akka soomana seeneetitti sini galaami aafootu waliin jenne rakkoo teenya nutummaan qarshii teenya waan qabnu walitti baasnee hayyootan keenya mana hidhaatii gabbaafachuu dhaaba keenya dhaaba adda bilisummaa oromoo cinaa dhaabbachuu miidiyaan keenya waan dhaabni keenya itti jiru haa dabarsu dirqama abbaa kiyyaatiitu mana keessa naa taa'u jiraati hoon naa dabarsu OMN hin jein jigala akkanumatti hirriiba irraa kaatanii bocoloonni hoottaati abaluu kana nuu dabarsaa hin je'ina hin ja'amu si galaami kanaaf yeroo kana wanni nu barbaachisaa oromoon akka oromoodhaatitti tokko taanee waan nutti as deemu jiraatitu hamtu waan ta'eef diinni waan afaan banee nu eeggatuuf diinni waan hayyootan keenya kana belleessanii deemuudhaaf deema waan ta'eef hoolayyiilee ijoollee jimmaa tana laaltanii bocoloota kana faa laaltanii ummata waan deemuuf hin beekne kara deemuu hin beekne bikkatti deemuu hin beekne waan irraa haasa'u hin beekne ummata afaan oromootii fi afaan amaaraa wal keessa laaqu ummata kana dhageena ummanni kun waa takka keessa hin jiran ummanni kun qabsoodhaas hin beekan abbootiileen isaanii hin qabso'in raayyaa abbaa mancaa taatuun Harargee fi Arsii keessatti wanni ta'e inni nuyi dubbataa bar seenaatu nama dubbata kanaaf dhugaa jirtu walitti hima abbaa fedhe haa ta'u baktiileen hogga dhugaatti himan ni aarti isaanii fi amaarri akka tokko jimma isinii fi amaarri akka tokko dhugaa hogga isinitti himan ni aartan akka beera dhalee jaarsii irratti fuudhee gartanimi amala akkasiisan qabdan nuti Harargeena nuti keessattu ani Harargeedha nuti dhoo isaan hin jiru nu bira wasaka yennaan xabi'a akkasiisan qabna nuti adii jirtu namatti himneetti nama bira qunnamti akka keessanitti isin waan xabi'a amaaraa qabdaniif wal dhooysuu faadhaatiitu jira nuti isin hin dhooysinu dhugaa jirtu isinitti himneeti waan akka gaaritti wal garruuf mahatama hudduu irratti booda isin dhooyna gumaan isinirra jirti jechuudha booda isintu kafala sii galaami waa hunda ni beena odoo beenuuti mataa lafa gaqqabnee deemuudhatti jirra mataa lafa gaqqabnee walaa waan asirra dhaabbatee haasawaa isinii fi beeran keessan hunda isii warra biyya galtees hunda isii mukatti cabsuudhaa teenya hunda isiidha takka takkaan barbaadamtee dhukkeen irraa ka'uudhaa teessi hunda kee warra ummata funyaan hin dubbatu warra asirra jiruus warroottan asii komentii barreessu kana hunda keessanu maagneeta ittiin isin barbaannee kophaa isin baasnuutiitu jira kana hunda isiniif inneeti lafa isin keenya isin hoggaa dubbiin isinit jabaatte suuraa ustaazotaa ofirra keessaniiti quraanaan nu shawwaduu feetan no injiru ani akkasii ni injiru nuti ni beeyna isin nutiitu isin tolchee bara nuti ummata isin tolche waan taaneef
akka gaariitti wal beena maaliif isin ummata hin xaaramne saree fi najisni waan wanniidha utaateef hin xaaramtu sila yeroo tana bar as deebitanii oromoodhaatti as deebitanii oromootii gaanuutiitu isinii balleesse namicha kanaatiitu nuun kutee dhiifama nuu godhaa jettanii sila as deebuu qabdan garuu jaluma kana teessanii arrabumaa fi kana ya jimmaa liji ya minaamin liji hejii gondar gibii moo isin sa afaan amaaraatu hin beeytanii bara afaan amaaraa hin beeytan manna garbakka ummata akka hin beeytan bulgu rabbiin waanuma irraa isin uumeetiitu nuuf hin gal sii galaami kanaaf eegaan jimma bulguu tanaan hanqana jeeniga qotte duudaa tanaan eegaan hanqana jeeniga maaliif dhugaa jirtu yoo itti malee ummata kana akkamatti waliin deemuun hin danda'amu loonii yoo ittan malee akkanatti waliin deemuun hin danda'amu dhugaa jirtuutu kana beeka ummata loon kana dhugaa jirtu itti hima ummata mililik kana ilma abbaan mililik kana dhugaa jirtu itti hima kanneen ka afaan oromoo dubbatu hundinuu jimmumaaf ta'an ka loqota isaanii dubbatu hundinuu jimmumaaf ta'an ummata barraancaa kana itti hima ummata ustaazota arrabsoo kana itti hima ummata hayyuun kabanye kana itti hima ummata miidiyaa OMN keessa hogga ol seen arraba dheeratu kana itti hima namni barsalaa waan ifii kana qusachuu dhagabaa yoo oromoo taaniin illee wal dhabdi arsii wal dhabdu harargeedhaa wal dhabdu naa wal dhabdu miidiyaa kana keessa hogga ol seentu laal harki kee kun gartee naamusa qabaachuudha qaba maaliif nama ganta keessaniitii jira sheekticha ganta keessaniitii jira kataa'eetuma isin laalu laata akki ummanni jedhu kun dhugaadha waan kana ijoolleen teenyatu ni qabdi amni qabdi sheeka jimmaan ni qabdi ijoolleen teessan baalageedha ijoolleen teessan sareedha ni qabdi arraba dheeratti ustaazota arrabsiti masgida gubatee fi kana hunda dhooysiteeti abbichuu jechaa turte ni qabdi loonugul ilkilaab maaltu dhufa waa takka illee hin dhufe jechuudha kanaaf wanni nuti goonu isin akka namtichi keessan iskoortaa jeesan garteemii boodaaf isin ol kaayenna amma nuti hujii teenyatti fufna waan keenya hogga fixanne maqasa fudhanneeti isinii dhufna jechuudha akkuma isinuu bocoloonni kun woboo barbaannaa woboo dhabamsiisnaa jettanii qoraan guurrattanii jimma keessa isinii sanuu funyaan hin dubbatu woboo barbaanne jettanii qoraan fuudhattanii deemuu turtamoo kam takka takkaan isin dhabamsiisuudhaa teenya jimma san keessaa baafachuudhaa teessan maaliif oromoo qulqulluuchi dhiifanneeti warra kaan baafachiisne jechuudha jimma keessa oromoo qulqulluu ni jirti warreen haadhaa fi abbaan irraa du'an ni jirti isaan san ni dhiifanna jechuudha walaakin kolkolee kaartoonotaa fi kana ni baafachiisna kun dirqama jechuudha kun dirqama maaliif isinuu waa takka illee hin qaanfanne isinuu ummata qaanyii qabuu miti isinuu asirratti ol baatanii waan adda addaa wanni jettan laal kuni harargeedha bo وين الوسخ وين خوني هرر جيبر خوني بر أمته إسين تولجي بر يا أخي بالله عليكم إسني كل إسني أمته دودا خنا نوي بر خا إسين تولجي أفان ورمور إسني فيني علابا إسني فيني وأنت إسني فيني بر حتى سربات اللي خنيام بر بوهارو جرتاني بر ما الفيتاكا تيسما كعرباتي تيتيني فرشتي تيني من قابزاغو تفع الله بطوات كرسيه جنة فينوس أفان عربا خربا ينجي جيرو دندين بر قرو إسن أمته والله تو خيسن أرلي أبيو دوئي بروفايل قد أتني ديمتن على باب فقطو تنا بروفايل قد أتني ديمتن جيتشونا وعليكم السلام ورحمة الله خناف نوتي ما إسني خنا إسني جرا إسني في أمني دوئي أكتوكو إسني في أماري أكتوكو يتشونا قنتري قلو دنديسن أكرفتني اللي نبينا وعرفتني جرتني فين أني درنو كرفتني هميلة تيسن إسن تقو جراران تنا هميلة تيسن إسن تقو جرا أرومو أمار عرفتو إسن ملينا جرى جمع ملينا جرى نوتي بر نوف جمع تشورا بر نوتي نوف بلا تشورا هايو تنخنياتي توجا منه هذا سنخيسنو راجرا قاتك تشو قلبي نوش أبت إمانة
akka biraatiin nuti nuuf gammachuu alhamdulillah jennee jira kana biyoot kaasaa hidhaa kute ammoo dammaqee makonnen oromoodhaan jechuudhaaf deemtan ammaan tana oromoodhaa inninis ilma abbaa gadaati afaanuma oromooti hin beene malee inninis walloodhaa jettanii walloon maxxansuudhaa deemtan ammaan tana bina'arifakum akka gaariitti tolchinee isin beena walloon ummata akka keessanii khaslaana wasaqa hin seehina walloon odoo isin kolkoleen jimmaa teessanii bocoloonni jimmaa odoo isin teessanii odoo isin abiyoot kaasaa'eef teessanii faarsitanii walloon diroonaa fi jeetti abi helikopter hunda saniin loluu turte garte saniin lolte jechuudha walloon dhiira isin bocoloonni asuma jala funyaaniin dubbachaatuma deemaa isin gartanii walloo jettanii dammaqee keessan isatti hin fidina akkuma dur faarsitan sanitti jimma galcha jimma hoggaaniin jedhu jimma asliin oromoon qulqulluun natti aaruun qabdu isiniif gala dubbiin isinii haa galtu sii galaami dubbiin isinii haa galtu hoggaan amma harargee jedhuus harargee tana keessa bocolaa jira takka saaliyaa saamii takka eenyu artistoonni kun hedduudhaa jira warrootan akkasiitii jira arsii tana keessaas ummata akkasiitii jira hedduu jira kan hogga jennu ummata orjinaalota tuquu keenyaa miti bocoloota tuquudhatti jirra jechuudha kanaaf beerran gartaniimi beerran teenyata jimmaa warreen udduun irran jirre lumuxxiin akka alaabaa amaaraatuun suutatti deebisin jenna suutatti deem lumuxxoochi suutatti deema yeroo tana isinii taataanaan as garagaltanii oromoodhatti dammaramtanii oromoo tana cinaa dhaabbachuudha qabdan sila yeroo tana isin dhokachuudha qabdanii madda baqaallabaachuun naanta dhokachuudha qabdan bikka namni isin agarratti dhokachuu danda'uudha qabdan silaarraan tana isin ammoo oromoontuun wanni isin gootan oromoontuun laal wanni hundinuu amma harka keenya jira wanni hundinuu qabeenya keenyaa walitti dhufnee dhaabataatuun dhabne jaalmaaroon ganda keessa nuu jira qarshii walitti baasnee qarshii saniin shiftaa wablib tolfachuu danda'uudha qaban kanuma bikka hoteelaatii fi kana bikka wanni dhaatii fi kana kan laal kan booneetuma uffateetuma deemee tan akka saaliyaa tana garteemi yaamee tattabachiisee kokkobalchiisee garteemi taatuuf afaan keessa dhungatee wab godhee biraa kutu yookaan bukkaamsee sagaraa keessatti carqee afaan kaayee biraa deemu kan akkasii waan akkasii san tolfachuu danda'uudha qabna wablib jennaan san akkasii san maallaqa dubbiin baasuu danda'uudha qabna si galaami karaa adda addaatitti nama dhabamsiisuu dandeessa ummata kolkolee akkanaa tana laaftuudhatti dhabamsiisuu danda'uudha qabna laaftuudhatti jechuudha hedduudha ummata akkanaa kana kolkolee gugurraatti arsiidhaa tan nama dheengaddaa fi kana kaleessaa fi arrallee tokko seenee jira wanni akkasii sun hedduudhaa jira warroottan bilchiginnaa irraa maallaqa fudhattee laayivii sesseenaa jirtu ummata akkasii san isaan sanis lif gooteetu mataa keessa dhooytee gidaara jalatti achi darbita haa waraabeessi nyaatu akkana jettanii irraan deebinaa kun keenyaa kun no hin dalagu wanni akkasii hin dalagu keenyaa kanaatiitu daaraa nu kute kana jechuudha kanaaf wanni nuti goonu kana booda oromoon akka oromoodhaatitti mataa wal jala keenyee wal cinaa dhaabbachuu danda'uudha qabna hayyoottan keenya nuutiitu baafata dammaqeen siif hin baasu dammaqeen amaara dammaqee teesseen eegin akkana jetteen eegin dammaqee Jawaar nuu baasii baqqalee nuu baasii jettee hin iyyin faayida takkillee siif hin qabdu ganaa hiriira bahuun faayida takkillee nuuf hin qabdu nuti oromoon akka oromoodhaatitti wal cinaa dhaabbachuudha qabna dhaabni keenya dhaabni adda bilisummaa oromoodhaa nama isinirraa wanni ta'e wawwareegame fuutanii gad hin dhiisina beerran shawaatii fi beerran keenya harargeedhaatii fi silaawuta arsiidhaa tuni waa takkillee quban qabdu beerran harargeedhaa ka shawaadhaa ka wallaggaatii fi kana kanatti suuraa teessa hin ergina
akkana itanii ergina isin galami tanneen waan waa takka illee beeneef suuraa goota koo maarree koo yettee gadhiisu malee faayida takka illee hin qabdu si gala yookaan jaarsaan eeggatti taha yookaan nama tokko hanga wayin xabbastu eeggatti taha ummata akkanaa kolkolee akkanaa tanatti suuraa teessan gadin ergina nama isinirraa wareegame fuutanii poostin godhina diina fittin qobalchiisina diinni nutti qofla hamileedhaan nu caba rip yettanii wanni gadhiisaniif hin jiru akka ummata Tigreedhaatitti nama isinirraa du'e nama wareegame dhoysuu danda'u maqaasaa barreessaatii ol kaaya guyyaan ni dhufa gaafa guyyaan dhufe abaluutu nurraa wareegame kun abaluu ja'ama naannoon isaa akkana abbaa ilmaanu meeqaati akkana jettanii maqaasaa sanii wajji wanni godhuu qabdan gartanii akkamatti guyyaa keessa abaluu nurraa wareegame jettanii dhiirti wareegamuudhaaf deemti biyya siisan bilisa baasuudhaaf deemti isin fuutanii gadhiistan jechuu qilleensa irratti kana ta'uu hin qabu diina nutti hin gammachiisina hunoo jimmaa tana ni gartan cinaan tokko diina amaaraati akkuma abiyoot kaasaa'edhaa haati isaanii amaara cinaan wanni nuti sodaachuu qabnu nama ani haati tiyya amaaraa sin jedhu sodaadhu san waan mudhii gadii tana sodaadhu waan mudhii gadii tanaatitu balaa adda addaatiin deema summi adda addaatiin deema namni asii gadii oromummaa ani oromoodhaa miti sin jennaan dhiisi si galee namni haati isaa ani haati tiyya ani oromoodha sin jee itti dhiyaadhu sun hamaadhaa miti ammoo nama ani haati tiyya amaara haati tiyya abalu sin jee fagaadhu jala fagaadhu dhundhuma 10 dheesi si galee dheesi jechuudha akkuma dubbiin akkuma abiyoot kaasaa'edhaati abiyoot kaasaa'edhaa ani haati tiyya amaara jechuudhaan adiidhatti himee nuun ammoo ani haati tiyya oromoodhaa je ummata keenya kajimmaa kana odoo itti himnu bulguuleen tuni bocolli odoo itti himnu lakki inni oromoodhaa ilma abbaa gadaatii ilma maarreetii jechaa turan jechuudha hanga khalaas jimmaan tuni biyya hunda harkaa qabdi angoo isiidhaa deemuu ni danda'a yettee shamarran teenya tashawaatii fi tawallaggaatuun faan takka kaayoo siisan dhiistee isaan kana bocola isaanii kana qaamaadhaan tolfachuudha itti galan takkatti hangas akka geenye bar ni garraa bar nuti asirra hanga shamarran shawaa bocolli takka asirratti ol baatee funyaan hin haasuutu takka sanuu waan akkasiisan eesaa fidanii namaaf hin galu waan afaan oromoo haasoon beene takka bocoloota waan akkasiitiin deeman jechuudha jimma biyyaan deemuu dhiisiitii mataasiituu nu deemuu hin dandeessu mataasiitiin deemuu hin dandeessu warroota nammaan tana isin itti dammaramtanii deemtan kun amaarotaa bara jimma asliin ni jira warri biyyaan deemuu danda'u ni jira warreen akka usaad raayyaa kanaa jira ummanni kanaa kun ni jiran ummanni kun nurraa keenya humma min jama'atna sigalaami isaan jamaa keenya raay warreen akka raayyaa kuni mawaaxinoonni kuni mawaaxinoonni kuni hogga ilaaltu kana keessatti bagartu akka daawutiidhaa kuni isaan kun nurraa hibar humma min jama'atna walaakiin bocoloonni kuni isaan kun nurraa himiti goondareedha isaan ummata amaaraa sanirraa tokko jechuudha gartani kana waan ta'eef oromootii arraan booda mootummaan Itoophiyaa akkana nu godhe jettanii wanni mataan isin cabuuf hin jiru iftaatee waan godhattu mataa keetitti himtee akka oromoodhaatitti wal bira dhufnee waliin mari'achuu danda'uudha qabna qarshiin takkittiin ati baastu rasaasa jijjiiramuu danda'uudha qabdi qarshiin takkittiin ati baastu summii isaanii ta'uu danda'uudha qabdi ta isaan san lafarraa fuutu ta'uudha qabdi akkanaa jettanii jala hin deemina ummata bulguu kana akkana jettanii ni kafalannaa simmaas ni kafalanna gumaa keenya ni kafalannaa beeka warroottan biyya keessaa dhiichisan ni garra
ni gara isaan hunda ni gara miidiyaa irrattis ni gara eenyu kataanis ni beeyna hunda isaanii ni beeyna yeroon gaafa teenya sun geesse isaanuu bikka seenan hin qaban dhiifamaa eegumaan isin arkeen gammadee akka amaarri jawgar san gartaniimi wayyaaniidhaan ara ውሸቴን ነው እንዳው እናንተን ሳይ ነው የተደሰትኩኝ ምናምን ጃኒ በር አማርካ ሲበር ወገት ግራ አርገ አረ በእናቱ እውነት ውሸቴን እኮ ነው እንዳውም እናንተን ሳይ እኮ ነው የተደሰትኩኝ ጃኒ ቤት አከሲ ኸኛስ ወልቅ አበቴ ኸሲሚዴ ጉያዳ ሲድፎ ኦልኻይዱ ጉያ ሲድፎ ኦልኻይዱ ሆለጂሌ ተጅማታና ጋፈ ኢሳን ከነቀብኔ arraba raamurre arraba isaanii san khabira liqimsiisnu dhufa warroota nun tahin kana gartanimi warroota yemnaamin lij ummata jaamu kana gartanimi hedduudha jira kana adqaalaan akkanaatu hedduudha jira majimma keessa yemnaamin lij yejimma lij warroota namas yebaale lij yaarsi lij yaararge lij ummata jaamu kana warroota mudhii gadiin haati isaanii oromoodhaa gartanimi warroota ani haati tiyya amaara jedhu kana gartanii mistofrullaadha ummata akkanaa kana maqasaan arraba isaanii irraa murre jechuudha kanammoo haati tiyya oromoodha siin jedhu mudhii gadiin hin tuqxuhun maaliif summiin qabdu haati oromoodha kanammoo bannaa tekkoo amaaraan siin jennaan laa taatee of fursa sa'uma kanniniif kuchisi sa'aa hin kanniniif ani haatiti amaara sin jennaan kuchis abbaa hin gaafatin sigala abbaa hin gaafatan dhiirti badii hin qabdu dhalaadha ta badii qabdu maaliif bikka deemtutti waa fuudhaa deemti maagneeta waan taateef waan adda addaa fuudhaa waan deemtuuf namni isiin irraa fuutti sun hanga beekamu akkana jettanii wanni hin ta'ina sigalaami so kanaaf wanni hin godhina isii galaami ijoollee teenya ammoo hayyootan keenya baafachuu nurra jirti hayyootan keenya baafachuu nurra jirti akka oromoodhaatitti nurra jirti teessanii akka dursanitti akka bartansanitti dammaqee jawaarii nuu baasin je'ina دمكين خيساني ميتي دمكين خان مدين قد أمارا متاتك على لبت نمتي تجي فيديو ساتين جرا أمارا متاتك على لبت بيا بيتو بيا قبليو بيا ورداو متاتك على لبت خجيلان دمكين جيجورا سو نمتشسان أرانتنا بكسا بوسي خوتي جيجو بنينسي أبيوت كاسايدا خناف أورمون أك أورمون آتيتي أفان أورمو تيمبيني مالي خندمكين أورمو دا هنجينا أورمو واللودي هنجينا هنجين أكنا يتي هنجين نمني توكو يو هررجي رادو في يو أرسي رادو في نمني خلاتا أورمو دا إيه أفان أورمو ني بيغا هاتي ساو أباني ساو قرچو دندو دا قبدا تكشا ودمني لما مو شودمو هنقم نو يچو دنوتي لما شودمو هنقم دوغا جرت ولتي ميماس وني ولي راقان فنونجر ولي راقان فچو خناديتو بحر ميقت نو دربي نوتي اماس امتا هيوني نو جل ديمو دقمنا اكا درسانتي وني درسون خسارا ملي وني اسي نو في الدنجر odoo hayyotan keenya jala deemnuuti hayyotan keenya fuudhanii hallayyannitti nu darban amma garuu gana hayyotan ummata jala deemuu danda'uu qaban jechuudha akka ummata Tigreedhaa kanatti ummanni Tigreedhaa hayyotan isaanii ummata majala deeman waan ummanni ji'een godhan kanaaf nutis akka ummataatitti ummanni walii galee ummanni walii galee rakkoo hunda waliif obsee waan danda'u yeroon tun yeroo mataa wal jala qabannu yeroo kanatti ijaamtuudhaan wallaal odoon ta'in yeroo wama hundaa waliif obsinee waliif irra dabarree mataa wal jala qabannee
waan dandeenyu walii goonu jechuudha. Yeroon tun yeroo nuti waan dandeenyu walii goonu, yeroo nuti waa hundaanuu wal cinaa dhaabbannuudha amma. Isii galaami warri qalbiin cabte uummanni keenya kajimmaa kuni qalbiin teessan daranuu isinaa cabtuu jaa itti hima. Dhugaa jirtu itti himi. Sii gala kiniina dawaadhaa tokko oduma inni hadhaa'uuti fudhattee akkasitti itti fayyita malee akkanumatti akka ijoolleedhaa namni kun ijoolleedhaa jee paraastamoolii fi maalii fi kana kan xiqqishoo akka wanni qabu sukkaraa qabu kan akkasitti si hojjetu hin jiru jechuudha. Maaliif waan ijoollee ta'eef dawaan hanga wanni isaanii kun wal baratu jaanii waan takka itti godhanii akka ijoolleen fudhatutti kananiif jechuudha. Namni guddaan hoore hadhaa'uma kana itti gaddarban. Maaliif sammuu teetanaan apdeet godheetiin gama ijoollee deebisee jettee siif hin taatu ture. Sooftiweerri keetii fi ijoolleedhaan mata koo miti waliin fudhatu waan ta'eef dawaa kanuma nama guddaa san fudhattee jechuudha. Lakkaatiin kun areeda baastee jirtaati. Si galee kanaaf jara keenya hayyootan keenya nuyi kabaafachuu danda'u. Wama hundaanuu nuutiitu isaan kana cinaa dhaabbachuu danda'a. Qarshii haa baasnu, waboo cinaadhaas haa dhaabbannu. Furmaanni imma waboodha. Waa hunda harka keenyaan godhachuu danda'uudha qabna amma kana. Waa hunda yoo kana goone wannummaan nuti hin mo'anneef hin jiru, wannummaan nuti biitii teenya nu harkatti hin deebineef hin jiru. Achi booda kolkolee deemtu hunda waan OPDO ta'e hunda takka takkaan lafarraa wanni goona xaxareena. Namuu naannoo hundatti nama gooneeti harargeettis nama harargee gooneeti kan OPDO harargeedha akka gaariitti beeku ka isaan san arraba hundarraa muree hallayyatti darbu goona. Kan arsiidhaatis bocoloota isaanii kan asirraa waa meeqa jechaa ture kan lafarrattis waa hedduu goggodhaa ture nama itti gooneeti hallayyatti madarbisiisne jechuudha. Nama kiyyaati waan keenyaati jechuun hin jiru. Inumaatu akka namni harargeetis nama isaa hin dhiisne nama naannoo biraati majalatti goona. Maaliif uummanni kun waan hin beekamneef nama kiyyaati lakkii boru dhiisuutu malaa jee dhiisee irra dabruutu malaa ajjeesifaa jee nama naannoo biraatitti goona. Arsiidhaas akkasitti nama naannoo biraatitti goona. Jimmaas akkasumatti, shawaadhaas akkasumatti, wallaggaas akkasumatti jechuudha. Hunda isaanii hanga OPDO'n tun lafarraa dhabamtu Oromoon tokko waan hin taaneef Oromoo tokko godhuudhaaf OPDO waan ja'amaa tana lafarraa fixuudha qabna. Waan haati amaaraa tana gartaniimi lafarraa fixuu danda'uudha qabna. Akka amma uummanni Tigraay OPDO lafarraa fixanii OPDO haati Oromoodha, OPDO haati Tigree, OPDO haati Amaaraa, OPDO haati sabni biraa kana hunda fixanii jirani bara. Maalitti Tigreen akkanatti tokko taatee deemuudhatti jirti? Maaliif? Kan haati Tigreedhaa kan abbaan Tigree qofa. Kanaatiitu biyya isaanii san bilisa baasuudhatti jira jechuudha. Kanaatiitu biyya isaanii saniif lolee waraana naannoo isaaniitti tahe naannoo isaaniitirraa oofee wanni keessa fide jechuudha. Naannoo Amaaraa keessa fide. Naannoo Amaaraa lolli achi keessatti heesaniitiitu akka asii uummanni keenya qabeelaan dhumu jiru kun waan silaa qabu, loon qabu, waan qabu hunda asii fuudhee Amaaraa achi geessuu ture jechuudha. Ilmoo isaatillee fuudhee achi geessuu ture jechuudha. Idda silaa waan san hunda waraana isaatiif godhuu qabu, gumaachuu qabu jechuudha. Kanaaf wanni taate kana booda Oromoon akka Oromoodhaatitti diina jala deemuun gahee jira. Diina jala deebi'i. Waraana kee cinaa dhaabbadhu. Waraana kee jabeessi. Hayyootan kee immoo akkaataatti baastu siitiitu beeka jechuudha. Qaamniidhaa fi kun hin jiru gana. Hoolayyiin Jimmaa takkittiin isiin seettu gana. Takkittiin isiin seettu. Maaliif? Mooraalli cabee jira. Miilli jalaa kutee jira Jimma.
kolkolee tan ammoo ummata funyaan hin dubbatu kana gartanimi hin jiru khalaas miil isaanii jalaa kutee jira eenyuuf ol baatimi amma abbichuuka ilma bagodaa warri joon kun amma bocolonni hin jiran ganaa hin seenan ummanni gowwaan kun gowwaa bar ummanni jimmaa kun gowwaan baan qabne kashamarri isaaniitu adabattee teessu gowwaa dhiira jimmaa malee nagare ummata asiin ijji isaanii babaqiisaadha akka dhalaadha isaan kana malee nagare mata dhamaa sama afaan oromootiin dubbata afaan oromootiin dubbatiin eega ummataaf wanni taate eega afaan oromootiin hin dubbatiin afaan kun afaan keenya isin amaara waan taataniif afaan oromootiin hin dubbatina afaan kun keenya waan ta'eef amaaraaf dubbattan afaan amaaraatiin dubbadha khalaas ene waddalle jimmaa waddalle ene jimmaa amaara waddalle jee feetus akkasi caccabsiiti akkasi dubbadhu sila afaan amaaraan beeytanii amaara shurf ka'uu feetanii zigalaami kanaaf afaan keenya cuman nuu dhiisa afaan keeysaniin itti fufaadha isiniin jenna amaarinis boodeessan dhageeffate dhiiramoo gaallaa keetaa abbaatu ne maxxaa'u isin jaan ka jimmaa saayoo naa garamsiisi issi tinishum kaa isin naaddamu ta'u jaani beete turjumaana meeqa isinitti fidaniiti ስለኛ እያወራ እኮ ነው ስለኛ ጥሩ ነገር እያወራ ነው እንዳውም እኛን እየደገፈ ነው ወይኔ ያኒን ጋማንተ ነው ይሄ ተራይዝን ኩተን ቦል አማራይቹን መተከናት ሲኒም ቤተረ እሲ ወይ ቤተኒ ዋፋርሶ መለ ቤተኒ ዲ ወመነ አቦቲኔ ሌን ሳኒ ቀብሳይን በይኔ ሆኒ አካ አማራ ቴሴ ዋፋርሶ ደቤቲ ጋርታኒ aljaati walaala kana baro gogga wanni nakkanatti isin diddire isin laaluudhaaf wanni nakkanatti isin diddiruuf isin laaluudhaaf amma gana dawaa hogga tolchinu isinitti laalla gana addunyaan amma hogga dawaa tolchitu afrika laaltimi yookaan hantuuta laaltimi nuti gana isinin laaluudhaa teenya dhugaa rabbi akkanatti nafnu bar akkanatti nafnu addunyaa wajji wal qixxaachuudhaaf teenya dawaan tolfamu hundinuu hoolayyiilee jimmatan asirraa iyyaa turte sana gartani kanneen itti ilaalamti aali isaanii hundatti ilaalamti jechuudha oromoon qulqulluun tajimma keessaa lafa dhiifanneeti kolkoloolee tana isaan kanatti ilaaluudha teenya isaaniif amaaratti ilaalla ምን ያህል እንደሰራ dawaan sun hangam takka akka inni hojjete hangam takka akka inni wanni ta'e isinitti ilaalla jechuudha akkanatti haftiin seenaa kana dubbiin akkanatti naftu kanaaf al-orom asliin oromoon asliin bikka jirtanii ka'uu danda'uudha qabdan miidiyaa oromoodha sheer godha miidiyaa shabboodha sheer godhaadhaaf peejiin jalaa cufame peejii isaa san sheer godhaadhaaf oromootiya peejiin ani maanta reefu sheer godhe san peejii oromoodha sheer godha guddisa waan sabaa ummata peejii waa'ee sabaati irraa dubbatu waa'ee oromoota irraa dubbatu hayyootan sii dhiyeessu waan hedduu waan irraa babbartuuf sheer godha ani waan takka takka akka isin hin dabbaramneefiin waa sheer godhe isin jalaatti deebi'ee waan biroo faalaala hanga isin waan takka takkatti biizii taatan jechuudha kanaaf wanni isin gootan waan keenya guddisuu ka yuutuubii illee sabskraayibii naa godhaa jee godhaadhaaf harki kun waa takka illee wanni hin godhu bar tuuxeetuma irraas deebita khalaas waa takka illee sodaatii waan diimtu tuqiituma irraas deebi warrootan yuutuubii sabskraayibii nu godhaa jettanii isinis iyyitan warrootan waa kadhattuun wanni isin gootan isin himu isinis yuutuubii banachuu malee akkaataa isaa hin beetan rakkoon teessan tan maaliif subscriptiona automatically godha akka namni dhufee xa godheetuma kutu maaliif ummanni keenya kun irra guddaa isaanii wanni isaanii yaadatan emaila maali password isaanii yaadatan yoo email illee qabaatan password waan yaadanneef isin warroota youtube qabdan subscription isaa automatically godha
automaatikatti godha. Si galami akkasi yoo san automaatikatti gootan namni dhufeetuma tuqa. Irra guddaa maaliif namni subscribing goone hoggatu kan emaila nama gaafata. Namni kun emaila san hoggaatti naqe paaswordii yaadatu ta'uun raadhiisiya. Nama keenya sanuuni beetan qabilisummaa hin qabne qabilisummaa harkee hin beekne nama ifiifuu jireenyi mataa oowwisee deemu ta'uun raadhiisi. Kanaafin rakkadhaa isin jaa. Kanaaf warroottan yuutuubii ni qabnaatii mee waan akkanaa kana nuu godhaa jettan akkumaan isiniin jee godha. Subscription isaa automaatikatti deebisa. Akka namni kanumatti tuqeetuma kutu jechuu bira. Akkas godha. Irra guddaan keessaniin gootanii akkanumatti ol baataniituma karakkoo teessanuu hin hiikkanne ummataan akkana nuu godha. Subscribe nuu godha. Waan akkana nuu godha. Oromoo guddisuu qabaa jettan. Eega ifiifuu bar sirba keessanii fi kana kanuun meeqa asii peejii maali yuutuubii habashaatti irratti achi darbitan. Waan keessaniin eega yuutuubii habashaadhaa ol kaastan. Kana asii ol baatanii aara habashaadhaa san Oromoo irratti as baatan jechuudha. Wanni akkasii hafuudha qaba. Rakkoon qabdanii warreen yuutuubiidha waan san tolfadhaa. Waan san tolfadhaa wanni godha. Ummanni keenya akkuma isiniin jenne emaila yookaan namaa banaaf ta'a. Akkamni takka ta'u warroottan tokko kan fi isaaniitii banatanii wanni ta'an. Kana jechuudha. Akkasii Oromoo tiyya qaqqaalii hayyoottan qaqqaaliidha mana hidhaa kana keessaa qabna. Hayyoottan keenya qaqqaalii kana mana hidhaa san keessaa baafachuudha qabna. Akkanumatti taa'uun kun nun baasu. Akkana taa'uun nun baasu. Ummata Itoophiyaa saniif ta'u ummata addunyaadhaaf ta'uutu kamaallaqaan bituun hin taane mana hidhaa san keessa nurraa taa'uudhatti jira. Garuu biyya sanarraan tana kan keessa taa'uudha jiru Amaaraatiitu keessa taa'uudha jira. Akka durillee miti. Durillee taatu hayyee bineensa diqaalaa saniitiitu taa'u jira. Bineensa Jimmaa san Amaarticha. Abiyoot Kaasaayee kan jettee diqaalonni Jimmaa sun asii iyyituuf kanaatiitu achirra taa'uudha jira. Dhugaadhaan isiniin jam ijoollee teenya Jimmaa isin diqaalaadha. Hoolegii. Amaarticha keessan kanaaf iyyitaniimi dhugumaan isinitti hima waan takka wanni nan isin irraa achi qabu hin jiru. Isinuu nuun qaanfanne wanni nuti isin qaanfannuuf hin jiru. Nutiitu isin tolchaa barse. Kanaaf yaa kilaab yaa iyyaalal kilaab dhageeffadha. Mata qomaata. Isin bulguudha waa takka illee hin beektan waa faarsuu malee faayidaa takka illee hin qabdan. Nuti hayyoottan keenya mana hidhaa keessa nurraa jiran. Ka ittiin boonnu jaalmaaroo qofa. Amma khalafarra nuu deemu akka leencaatitti jaalmaaroodha. Kanaaf jaalmaaroo cinaa dhaabbachuudha qabda Oromoon hundinuu. Oromoon kutaa takkaa hundinuu jaalmaaroo kee cinaa dhaabbadhu isa bilisummaa siifitu Rabbii waliin. Abiyoot Kaasaayedha ilmi Jimmaa diqaaltichi ilmi guddifachaadha kutee jira. Kute kanaatiitu diqaalota Jimmaa kanaarra mataa gaccabsee jilba afaan kaayachiisee usanii taa'uudha jiranirra. Ani duraan siin kabajaati. Nan kabajin maa bitti manna kana. Nuti ummataaf danda'aadha nuti. Akka baqlaawaadhaatitti. Akka baqlaawaatti garteemi ummataaf dandeessi nuti. Akka Oromoodhattis ummataaf danda'e nuti. Girrisaadha. Girrisaan ummataaf danda'e. Ummata waa hunda obseetuma deemu. Ummata hadhaawaadha. Kanaaf waa takka illee duraan siin jaaladhaa nan jaalatinan maa biddi minnak shay. Ani lubbuuti yaa'u jaaladhee hin quufne. Unkaan si jaalachuu dhiisi. Unkaan nama jaalachuu dhiisi. Lubbuuti yaa'u jaaladheetu hin quufne. Naasitti hima. Ani siin jaaladhaa. Ani akkana siin seene. La. Maa biddi minnak sitti hime. Walaa biddi mahabba minnak walaa middi shay bas. روح حبب الغنم. روح حبب الغنم بتاعك يا ابن الكلب. ديمي هولات يا جالدو نامتي ديم
deema walitti isan wanni de adun gadhu ani nama ibitti garagalee godheef dhungatu irraa tokko jechuudha. Nama if dhungatu irraa tokko if jaalachuu bira ootee ay fayyaan qabdu ati nama jaalala sanuu jaalatee jaalala sanuu jaalala qabsiisuu danda'an ati ka jaalatteetu jaalala sanuu qabsiisuun beene bocolli kun bocolli kun fiigaa dhufta sanuu achumatti no kanaaf bar shamarran teenya tajimmaatuni hoolayyii dhiira isaanii tana jalan teessu dhugaa rabbi akkana jettee baqlaa dhiirti teenya tun dhamaatuudha isin jetti bar wallahi ummata gowwaadha isin jetti bar badawa isin jetti bar dhiirti teenya tun badawa bar isin jetti bar ummata dhamaa abasasima abuchuuko jo isin jetti mee girrisaa kana laalime girrisaa kana laal girrisaan taa'eetuma si laala bas teesseetuma si laalti hanga wayyaa shamarran keessaniini tana jalaa baatanii ussanii taa'uudha jettan shamarran keessaniitiitu nama isin godhe shamarran keessaniitiitu wanni isin godhe iya sabboona oromoodha fokkotaa jaaba ana fuudhuudhaa deemta na fuudhuudhaa deemta maaltu raafimee hijaabana shuf algabar shuf garta alaan baqlaawaa harkattee bar daawutii bittee manan keessuu bar bitarajja fi mahallo bikka irraa bitte sanitti deebisti sii galee ati bocolli shamisa hancufaan jiifatee deemu garuu waa takka yaa kara kan akkasiiti jechuudha ije aartanis kun baqlaawaadha irra isin hin gaanne iftee nama deemu waan ta'eef waa takka isinii kolkolee kanarra waa takka maaliif waa takka illee fiduu hin dandeessan waa takka iftaaneet deemna kaa'u haqa dubbannaa bar akkasii ijoollee teenya tan walloodha aw rabbiin isin haa jiraachisu rabbiin isin haa jiraachisu wallahi isiniini mataa ol qabannee tattaa'uudhatti jirra isiniin walloodhaan mataa ol qabannee taa'uudhatti jirra walloodha kan arraan tana maqaa nutti goote abiyoot wanni galche walloodha abiyoot wanni mataa gaccabse walloodha walloon sila arraan tana kaatee abiyoot cinaa dhaabbattee abiyootiif lolte abiyoot arraan tana isin hin baqatu yaa jimmaa hoola akkaataatti loltan hin beeytan isin akkaataatti waa dhowan hin beeytan obujoogoo yettanii funyaan hin dubbachuudha beeytan isin mata khoorrifata hawa wallaggaatiitu nama isin godhee bara hawa wallaggaa si galee isiitiitu nama isin godhe maaliif beeytan miidiyaa haa takka beeytanii waa'ee miidiyaa maaliif beeytan isin mata guyyaa keessaa wanni ta'eeti maaliif beeytan bocoloota si gala uti harargeen dhugaa jirtu isinitti dubbannaa bannati akka harargeedhaatitti dhugaa jirtu isini baqa isineeti dawaa keenya kana fudhachuu dandeessan ni fudhattan yookaan kaan ammoo wal gargaartaniiti fudhattan jechuudha wal gargaartanii fudhattan si gala sabboona oromoo ati dhiira moo dhalaadha moo seetinash wandinesh maanno asaraggaze ma kami kasi ulfeese kuni kami kaduubaan sidhee kuni koy maaliif haqqista koy wandaarlande komentii kanaa tana dhalaadhaatitu godha dhalaatu godha si gale dhalaatu godha ati dhiira hoggata yaateefu warra duubaan dha'umu sanii moo akkami xirxaaree koono shakkii fiddanii jirtan shakkii fiddee jirta
sanuu quraana firraa qaba ahii bay deema keessa sabboona oromoo ja bay keessa sabboona oromoo aboo kun jimma ni beeksisaati ni beeksisa oromoo jaasanuu akkasi yeroo gaarii qabaadhaa fayyaanuu taha waan takka takka hoggaa waa isinii poost goone akka gartanii shamarran keenyatuun hoggaa aartifaa hoggaa dadhabdeefaa garteemi akka isaan kun hamileen isaanii narraa hin cabnee fi waan takka takka fidee poost godhaaf shamarran teenya zanaa haa jettu haa gammadduufi dhiirtii teenyatuun ganaa waa takka illee hin beetu kanaaf shamarri teenya isin baqatti jaalala hin beetan itti dhiyaatanii dubbisuu hin beetan shamarri teenyatuun maaliif nu baqattii jaa yaa akhi billah alaykum ولا تعرفون المحبة ولا تعرفون تعطوا المحبة ولا تعرفون تأخذون المحبة سيقلا عديرتين هم بيتا سيقلا قامالي سنكونا ري شمرن خينيا قرو جالالني بيتا ni beeytan jaalala dhiira teenya tanaatiitu ummata bocola dhalaan haana jaalattu faajee koomentii dheertuu takka barreessa kan mallaalteetu beekaatuma gartanii hamilee sitti godhuudha laayik gooteetuma kotti bira bas ati gaasitti nafne gara ati gaasitti nafne dheeyxeeti keessaan dubbistaa beete dheeyxee keessaan dubbistaa bara no hin gootu akkasi siin naqa hayyee siin naqa dhaabbadhu wallahi tokkoon na naqiyee اشرب حبيبي من كأس الهواء اشرب بارد برد سيني حبيبي يا الغالي سين ما واتكلي سوداتي نيتي سين ولو فكروا قوي دانتا يرسوداتو ليمتي يرسوداتو ليمتي ati amma dhalaasiif taatu eesaa fidda lakki akka keetiititti warra keessanitti bilbile intala dubrummaa qabdu naalaalaa ja'ani akkasi bocola baqlaawaan laal yoon hin jeelaa hancufti isaa nama lafan buunni laal yoo laal jennaan gootee daftee fudhatti aboo hancufa baqlaawaatii miti jettee laal fiidee fudhatti fiidee siseere fiidee ati garuu irratti tuftu simbiroonu teesseen fudhattu baqlaawaan nama turjumaanaan nama wanni joomti awwaan afaan qiyyanaaf hin kanneen abadan turjumaanaan abalurraa naafitti aboo akkana naatee hin jiru namaa abadan isin bar ummata ani intala ganta khiyyaa malee hin fedhuuti tagantaa baluu sun wayi nama jalaa fuuti ja'anii jaa akkasii waan namni keenya kun rakkoo qabaa rakkoo qabaa beetee namni keenya kun akkasi intala oromoo taanaan dhaqiitii fuudhiitii as deebi fuudhiitii as deebi mee eenyu seenu fedha eenyu seenu fedha eega nun olaal mucayyoon tun amma jimma laal shuf shamarran jimmaa barra hoggaan akkana keessaan dubbadheef ni beekti bara wallahi shamarran jimmaa jaalala kannitee fudhachuu dhabeeti dhiira ta'e san tanaatiitu hin beekne bara mismaara waa bukoofyaa kana wallee jala kana dhooytanii isaa shamarran keenya ka jimmaa
برواتا كخيسا جراني برا مديف تيسان تون ومتا كخيسا وغاربي ها ومتا كخيسا جران ها يحرر جيلجي لكي يحرر جيلجي متي نتي يحرر جيلجي نجروني كسي سنبر قد فجأة ورنما يحرر جيلجي بالي لجي جمال لجي منام لجا ومن جوخوني قد فجأة خني أمتا وعامتو يعني نقر عامتو ثاني كون نتي لجي خاني في جام المهم أسرتي نابنا يرو غاري isinin janna ijoollee teenya qaqqaalii bikka jirtanitti miidiyaa Oromoodhaa arrabaa fi kana kan keessatti hin barreessine gartanii fuudhaatii sheer godha. Isinii ta'u sheer godha. Isinii ta'uu baatoo dhiisa. Arrabaa fi kana kanallee wanni hin keenyaa kana ittaniin darbatina maaliif nama ganta keessaniitii jira. Kan namni kun ilma abaluuti kasi beekuu jira. Kataa'eetuma si daawwatuu jira bara. Anama tokko kan akkamatti taa'eetu mana daawwatu jira. Kan yookaan fireentummaa natti ergee akkamatti na daawwatu jira. Bakka akkamatti taa'eetu mana daawwatu jira. Kan haa hin jenne. Maaliif amma sun akka waan gandi keenya natti erganii gartee kataa'ee silaa lufaadhaa jira. Tokko ati maa akkana goota. Ati maa akkana wanni akkana goota. Ati maaliif dhalaatan akkanatti ol gadhiistaa jira. Dhiisiidhaatiitiif gadhiise naatiitu gadhiise. namni keenya barra social media ra fagoodha jira bara namni keenya kuni lubbuu isaatirraa fagoodha jira isumaaf isaafi lubbuu isaa kana isaafi qaama isaa kana walitti fidu jechuun ni jabaatti nama keenya akkasuma wajjiinuu isaa akkasiisaniitiitu bara waayii sitti himaa siin jedha عقله بعيد من جسمه الجسم بعيد من عقله خنا يجول خنا ولدتي في الني وانت كتكان كانت وابوست غوني وني كون نجبات دركي دان ما خنا خوفلتي سولت جر سمالت خوفلا نمن خوني جيتي خن مهم بين فا خوفلا بيتي اتخيس سوته جيبرت اكفكينا wanni tokko ture bar imo tana gartani imo tana namni groupi tana nakana walitti dawa amma dalan tumbani mbe takka tan stedo kan man kana kaysa tezu jira khawdo ilmu fa kana luisis to arma isi kana singa baste kana tezu hada jira takka gadi famte warotan imo da fi groupi da fi kana walitti dawo jira isi way be dire ta ogati rawan akir lalan jechu isi tan si kana wali gadi famte ta نرى شو هاللين جتو إفراي اللي تشوفون بيتو تلفون اللي إفراي تقبون بيتو تانا كزيتي جريتو أردني خنا جروب في دافي خنا وني قوتني أكنا يتني تندينا دلالي كسيسا ولي كدا ميديا هوني يو فيدا ما يسام بينه بدأ غاغا ما يسني رفيدا أكسي نجي أول برخيني المان هذا تيجا بك جرتنت نجيتني سنينجا فيانو تها هم كن نركني أمو وان قدو قبنو ولين هاغونو نمو اتيادو دان دورا قبيتشونا نمو اتيادو رقبا حيوتن كن نمالين قبن بويون هفورا قبدي كدوريفتي harka mataarra kaayannee booyuun hafuudha qaba hiriira baanaan hafuudha qaba magana nuutaati taanaan akka ummata Tigraay kanatti tokko taane mataa ol jala qabannee hujii teenya hujiidhatti agarsiisuu danda'uudha qabna ma'assalaama